Gara waaqayyootti dhi'aachuun naaf wayyaa. Lubbuun koo du'aaf deemte uumaa ishee irraa fagaattee dhiigaaf foon gooftaa dhiistee ija balasiin nyaattee harkaa bahuu dadhabeen cubbuudhaaf harka laadhee lakki jechuu dadhabee waadaa seexanaa baadhe. Kadhannaan natti cimee soomni natti ulfaatee gargalee duuba ilaaleen soomni addunyaa kanaa dhugaa natti fakkaate. Beekumsi biyya lafaa aanguun addunyaa kanaa morma kiyya qabatee lubbuu kiyya miidheera. Qulqullummaa dagadhee gaarummaa irraanfadhee yeroo meeqa kufeera. Deddeebii garaa duubaa baay'ina tullaa cubbuu foon kiyya dagaagseera miidheera carraa lubbuu addunyaa wal fakkaadhee xuraa'eera qaamni koo kanaafan si barbaada sitti dhiyaachuun fedhaan asimadhu uumaa koo. Qarabaan daliilaa rifeensa koo ciree humna na dhowweera harka diinaatti kufee qullaa kiyya ta'uu namni hundi argeera cubbameera yakkiirra kennaan narraa sokkeera mootummaa kee barbaaduun si wajjin jiraachuun sookoo natti ta'eera. Keessi koo nagaa miti boqonnaa na dhowwatee qofaa kiyya ta'eera kufaatii mucaa keetii caljettee hin ilaalin na milladhu adaraa falaasamaan deemeera beekumsa koo fagaatee ga'eera bakka hedduu garuu dhumni koo maalii na jalaa dhokatee lagarmi koo borii hunduu baradhee beekee qoradhee xiinxalee yoon addunyaa harkaan qabee gaarummaa maalii qabaa bu'aan kiyya hoo maalii lubbuu kiyya yoon dhabe gaarummaa maalii qabaa bu'aan kiyya hoo maalii lubbuu kiyya yoon dhabe. Sooromee nyaadhee dhugee namaa ol yoon jiraadhe dhiyaaf barii wallaalee garaacha yoon uffadhe teessoo mootiirra taa'ee uffadhee wayyaa addaa jira hunda yoon gammade dagadhee yaaddoof gadda. Jireenyi naaf mijatee naaf milkaa'ee wanti hundumtuu na kabajee naaf bitamee yoon ta'e nama jabduu addunyaa yoon ajaje yoonaan jedhee ati dorgomaan qabdu amma garuu hubadheera hundumtuu akka darbu amma garuu hubadheera hundumtuu akka darbu. Gara keetti dhi'aachuunaaf wayyaa ati madda jireenyaati burqaan bishaan jireenyaa soorenni dhugaan sidhaati furaan dhibbinaaf yaaddoo si dhaabbaan nageenyaa sitti dhi'aachuunaaf wayyaa si barbaadu naaf wayyaa naaf kaffaltee dabeenyaa. Daandii keetu sirriidha karaan kee mudaan qabu anatu jal'ate malee oliif gad osoo labu addunyaan nama watii abboommii kee irraanfadhee gosa diinaa dhaga'ee ija balasiin nyaadhee waanjii seexanaa baadhe. Eeyyeen lakkisitu na boqochiisa addunyaan nan fayyaddu si wajjin hin jiraadhee qabeenya lafaa argadhee yoon dhabees an hin gaddu waamichi kee jaalala ba'aa koo narraa kaasa na dhiqa na qulqulleessa yaaddoo keessaa na baasa. Yeroon beela'u na soortee dhugaatii gaafa dheebuu cinaacha kee reebamtee cinaachi koo boqotee cinaacha diinni reebu gadadamuuf rakkachuu imimmaan gaafa dhibbu dhiiga kee na bitattee imimmaan narraa haqxe kanaafanis hin jibbu. Cubbuun nan uffisiiseera daandii kee irraa fagaachuun kennaa kee guddaa dhiisee waanjoo garbummaa baachuun nyaataaf dhugaatiidhaan of wallaaluun foon kiyyaa amma na ga'eera lubbuu koo xiqqoo lagee jireenyaaf natti iyyaa. Eeyyeen wawwaatteetti lubbuun koo foon kootiin kan miidhamte jireenya osoo barbaaddu du'atti kan laatamte seera kee irraanfattee xuruu cubbuun laaqamtee foon kootiin kan injifatamte jireenya kan saamamte lubbuun koo natti iyyiteetti yeroon gaabbii ga'eera osoon hin yaadatinii osoon hin hubatinii bari natti dhumeera osoon hin yaadatinii osoon hin hubatinii bari natti dhumeera. Barri keenya hamaadha gadaanitti hammaatee jaalalli nurraa sokkee jibbaan lafa fudhatee gaarummaa daganneerraa osoo addunyaa faarsinuu jireenyi keenya gaaffiidha kallattii makamiinu. Yeroo gaabbii xiqqaatee cubbuuf harka laanneerraa beellama osoo baay'isnu akka sodom taaneerraa bishaan badiisaa dhufee morma keenya ga'eera bidiruun qopheeffanne osoo addunyaa jennuu osoo ajab jennuu afaan keenya qabannee turreerra erga bannee turreerra erga duunee lubbuu keenya daganne. Nyaata buddeen jireenyaa waamicha gooftaa dhiisnee dhaabbachuu dadhabneerra fedhii foonii bidegnee soomuuf kadhachuun keenya of mul'isuuf ta'eera tajaajillii fi lallabni haalaan bakka bu'eera. Kasoomina garuf qoomummaa dhiisnee fiixee tulluurra jirra faallaa wangeelaa deemnee du'a dhalootaaf irra. Of arguun nutti irratee daawwitii harkaan qabnu yeroon nutti dhumeera barri nutti ga'eera osoo hamaa lallabnu foon fayyaduudhaaf jennee akka fedha keenyatti wangeela hiikanneerra daandii nu jalaa badee karaa waaqayyoo dhiisnee addunyaa hordofneerra. Uffanni keenya xuraa'ee gaaddisa gaarii hin qabnu eeguuf dhuma barichaa zayitni keenyas dhumeera qulqullummaas hin qabnu simachuuf misirricha. Eeyyeen kanatu garaana nyaatee keessa kiyya madeessee gaabbii galuu barbaade waaqayyotti dhiyaachuu mootummaa isaa barbaadu lapheen kiyya na yaade. Amaneera lapheen koo waaqayyo jaaladha cubbuu kiyya naaf dhiisa kufaatii koo irraa bareen qalbii koo jijjiiradhee waaqa uumaa koo kiisa. Lapheedhaan an tajaajila mana isaatti deddeebi'ee rakkoo hundumaa baadhee du'a foonii koo yaadaa fooniif dhiiga isaa nyaadhee gara waaqayyootan deebi'a waaqayyoo nan barbaada cubbuu koo irraa baradhe. Tasgabbiin koo isa boqochiisaan koo isa galmi koo galgalaa addunyaa tuffadhee tan isa tajaajila koo lolitti galaa.
bara jireenya keenya mana isaa akka turu lubbuu keenyaan akka hin duune Waaqayyoodhaaf amanamnu fannoo isaa baannee isa duukaa buunee lapheedhaan tajaajilu amannu Waaqa Aariyaamin Alfaa fi Omeegaa Waaqa bara baraa ilma Maariyaamin wata jiraannu nabii mana isaa keessaa hin baasin bara jireenya keenyaa gaabbiidhaan deddeebi'uun mana Waaqayyoo turuun hundumaarra qabeenya galanni Waaqayyoof haa ta'u.